Hi, hordoftoota YouTube channel kiyyaa jira jirtu an baay'ee nagaa kooti. I love you, I miss you. Isiniin jecha har'a dhimma tokko isiniif qabadhee dhufeera jechuudha. Dhiirri akkasii jira jettaniitu isinis ajaa'ibsiifattu jechuudha. Seenaa dhugaa kana yeroo isinitti himu dhiirri akkasii jiraayyuu akkamitti ta'a? Akkamitti akkas ta'a jettanii gaaffii isinitti ta'a jechuudha. Baay'ee seenaa ajaa'ibaati akkamitti ta'e anaafuu gaaffiidha akkamitti haga ammaallee illee gaaffii natti ta'a jechuudha akkamitti jedheen jechuudha. Mucayyoo tokko jirti jechuudha. Duratti yeroo barattu jaalallee qabdi turte. Otoo barattu jaalallee qabdi turte wal jaallatu baay'ee walii galu turanii bakka otoo akkas jedhaniiti mucaan suni high schoolii xumurtee. High schoolii xumurteetu kutaa 10 jechuudha. Kutaa 10 xumurtee kolleejjii barachuudhaaf iddoo biraa deemte. Mucayyoon kun jechuudha. Yeroo kolleejjii barachuudhaaf biyya ishee dhiistee iddoo biraa magaalaa guddaa deemtu nama biraa immoo faana wal barte dhiira biraa faana. Isin galeeramte amma duraan jaalallee qabdi turte yeroo barattu biyya ishee keessa teessee jaalallee baay'ee wal jaallatan qabdi turte otuma jechuu karaa nagaa jechuudha. Barumsa ishee achi xumurteenna kolleejjii barachuudhaan magaalaa guddaa deemte. Magaalaa guddaa sana yeroo deemtu gaa amma sadarkaan ishees dabaleera xiqqoo aanaarraa gara godinaatti galtes waan ta'eef baay'ee jijjiiramtee jechuudha. Mucayyoon otuma jaalallee ishee isa duraa sana faana jirtu nama biraa faana wal barte dhiira biraa faana immoo wal barte jechuudha magaalaa dhaqxe sana keessatti. Baay'ee kan achitti gargaaree ishee barsiisaa jiru hiriyaa ishee isa duraa sana jaalallee ishee isa duraa sana jechuudha. Isatu gargaaree mana kiraayii waan tokko waan gargaaramuudhaa qabdu isatu gargaara jechuudha maatii mashii biratti. Achi isaa booda isa wal barte isa haaraa wal barte magaalatti erga galte wal barte sana faana baay'ee wal jaallatte jechuudha. Inni kunis jira inni sunis jira jechuudha. Lamaan isaanii wal faana adeemsiste jechuudha. Guyyaanni kun dhufu sababa biraa uumteetu sana faana akka waliin agarre akka inni ishee bira dhufne akka inni mana ishee dhufne gooti. Gaafa inni duraa suni baadiyyaa gara baadiyyaarraa gara magaalaa ishee barbaacha ishee dubbisuu dhaqu isa achi jiruun sababa uumteetu akka inni mana ishee hin dhufne gootii jechuudha. Isaa booda isuma faanaadha kan isheen dabarsitu laayifii jechuudha. Isaa haaraa barte sana faana otuma akkanaan jettu naannoo waggaa tokkoo fi wayii barattee isaa booda biyya Arabaa deemuutti kaate jechuudha. Biyya Arabaa deemuuf yaada fidattee biyya Arabaan deema malee jettee achumarraan kaatee otoo achi hin gahiin jechuudha. Namicha isa lammataa kana faana jechuudha. Isa lammataa kana faana waan hundumaa xumurtee otoo eenyuyyuu hin beekin qubeelaa godhatte mazzagaajaatti deemte farramte jechuudha. Sababni isaa biyya Arabaa deemuudhaaf maatii ishees dhoskitee jaalallee ishee isa duraas dhoskiteetu waan ajaa'ibaati. Mazzagaajaa maal jedhama soorii afaan Oromoodhaan achitti deemtee farramtee fi qubeelaa walii kaa'anii kan isaa firoonni isaa beeku baay'ee asitti firri isaa abbaan isaa haati isaallee beeku magaaluma sana irrattidha waan ta'eef kan isaa beeku asii kan ishee immoo hin beekanii humaan beekanii jaalallee ishee inni duraa sunis hin beeku akkanaan qubeelaa godhattee mallatteessitee hamma kana hundaa immoo jaalallee ishee isa duraa faana jirti garuu inni hin beeku. Seenaa ajaa'ibaadhaan baay'ee na dhibaanii dhiirri akkasii jira nama jechisiisa jechuudha. Dhumarratti booda kaate biyya Arabaa deemte. Isuma biyya Arabaa deemtu kanallee maatiin ishee barumsa dhiiseen deemaa jetteetu amansiifatte malee waan akkasii hin beekanii. Biyya Arabaa deemuu qaba waan jettee ofumaa gochuu hin danda'an warri keenya nan deeman naannoo dhorkunuu hidhuu hin danda'an waan ta'eef hin deemte. Isa booda maallaqa ishee hunda isatti ergite jechuudha. Ji'aanillee sardee ji'a toonguutinillee sardee harkaa fuudha. Kanaaf
isumatti ergaa turte namchi hojii waan hojjetu qaba hojii qaba isaan mana lafa binne mana ijaarraanis hojjechaa jira jedhaani isuma dhugaamoo maallaqa isheen ergitu lafa bitee mana ijaareera warri isaallee beeku waan ta'e warri isaas keessa jiru waan ta'eef warri isaallee baay'ee beeku waan ta'eef lafa bitee mana ijaareera balbala saafaa foddaa saafaa taafee jedha ammatuuma akkas jedhuuti waggaa 3 irra yeroo isheen darbitu biyya Arabaa deemte amma kana isa kana faana immoo haasofti beektu isa faana haasofti hin dubbistisi waan dumaayyuu hinuma haasa'u isa kana faana immoo jechuudha isa duraa faana kanaani kootu galii jedhee waggaa 3 isheen guuttu isaa booda maal jette isheen amma ni galuuf naan danda'amu maallaqa huma afarkaan qabu jette maallaqa kan qabdu isatti ergiteetti waan ta'eef otoo amma ji'a kana keekaate galuuf jetteeyyuu waan ittiin shaanxaafaa waa tokko bitattullee hin qabdu kanaaf ji'a 3 booda 4 booda waan hundaa sirreeffadheeni uffata faallee bitadheeni nan dhufaa jette isaa booda hindide baay'ee innis ofirraa baasuu gaafa ta'e hin beeku hindide baay'ee hindide amma kaate amma dhuftu malee jedheen amma kaate amma dhuftu malee jedhe sarde funyaan irra dhaabbate isheen immoo amma kee amma dhufuu naan danda'amu harka duwwaan dhufaayyuu amma kana taa'e jettee ji'a 4 yookaan ji'a 3 naa obsiti meeshaa tokko illee shaantaa uffata waan tokko bitadhee nan dhufaa ittiin amma isaa booda hindide bakka innis waan biraa bisheessaa ranatti fakkaata Dijee isaa booda ji'a 2 keessatti niitii fuudhee jedhamuun dhagaan. Isuma dhugumaa jechuudha niitii fuudhee jedhamuun dhagaan. Baay'ee wallolanii wal fixanii silkiidhaan wallolanii wal fixanii baay'ee tokkochuudha si kadhadheen dadhabee dhufuu diddee kanaaf an dhiiradhaa taa'uu hin dandeenye jedheeniitu wallolanii maraatee intala biyya Arabaatti galte tokko innoo mana ishiitti gashate. Isuma ishee faana ijaaran jechuudha manichuma isa ishee waggaa 3 ol itti dadhabdee maallaqatti ergitee ijaareera jedhe sana dhuguma ijaareera intala biyya Arabaatti dhufte tokko itti gashate qat godhe jechuudha akkanumani footoo suuraa isaanii argitee odeeffannoo isaanii hunda hin dhageesse bakka akkas godhe jechuudha maraachuu kaate baay'ee maraachuu kaate bukkeedhaan immoo gurbaanni kun immoo ishee faana haasaa yoom galtaa maal jedhee naasofsiisa booda bakka waan gootu dhabdee maraattee inni hin fuudhe bakka fuudheedha already otuma isheen achi teessuuf hin fuudhee waggaa tokko ta'anii mucaa hin deessee bakka obsaa dhufte jechuudha obsaa dhufte isa kana faana haasa'uu sirriitti haasaa ishiin durayyuun haasofsiisti addaan hin baane waan ta'eef inni iccitii ishii hin beeku akkuma ishiin biyya Arabaa hojjechaa jirtutti beeka malee waan ishiin hamma kana borcaa hamma kana keessa galte tasayyuu hin beeku booda hin galtuuyyuu jechuun jalqabe inni duraa sunis otuma akkas jedhanii maatiin ishiillee dhagahanii akka ishiin hamma kana taate dhagahanii akka isheen dura magaalaa irratti naagalte akkas gootee qubee lafaa wattee farramtee fi maallaqa hamma kanas itti ergitee inni immoo irratti fuudhe kana zirzirii isaa hundumaa dhagaa maatiin ishee jechuudha. Isaa booda warri ishii baay'ee bakka warra eebbifamoo jechuudha warra akkasii yeroo baay'ee hin argaman dhugaa warra akkasitti nama jajjabeessan nama akkanaanii waan baay'ee borce jechuudha. Warri ishii baay'ee ishee jajjabeessanii maayachuu miti jedhanii cubbuusi qabee jedhanii hiriyaa keessa duriiruun hin beeknaa isa dhiistee waan dhiisteetti fakkaataa isa dhiistee maaliif akkas goote jedhanii baay'eetti dheekkamanii gorsanii maayachuu miti jedhanii jajjabeessan achumatti toosheen hin galin jajjabeessanii ergi maatiin kun dhagaan itti amma tokko hin tasgabboofte jechuudha. Dura isarraas baate maatiin yoo dhagaan san akkas godhe maalan taa'etteetu gidduutti lubbuun kee aboof ture. Amma isa booda suuta jaalallee isa kana isa duraatti himuu jalqabde jechuudha. Ani durikoo akkas ture yeroo magaalarra ture akkas ture nama faana akkasii baay'ee waliigallee jaalladheen ture akkasuma itteetti
dhiirri akkasii jira amma kana dhagee kan itti deebi'u. Basmaam an baay'een dinqisiifadhe baay'een ajaa'ibsiifadhe. Garuu isheedhaafis adaba natti fakkaata. Isheenii dhiirri tokko otoo nama jaallatee jiru jaalala isa tokkorra utaalanii dhiira filatanii kan biraa faanannaa adeeman adabamuunis jira jedheen ani fudhadhe. Adaba ishiiti jedheetan dhugaa. Inni qaxxaamte baqqaan adabamte maaliif inni isheenii jaalallee kooti jedhee amanee achi kaa'ee hamma qabu gargaaraa jiru sun otoo jiru. Dhiira biraa faana utaalte dhiira biraa faana amma mallatteessuutti geessee isaa booda adabbii ishiitiin waan hojjette harka qullaa adabamte yeroo gaddaan keessaa baatu kun adabama ishiitii jedheen isheen garaa gochuudha. Waaqayyo nama adaba yeroo tokko namni yoo deebi'uu baate adabamee deebi'a jechuudha. Kanaani itti himtee akkas ture yeroo jettuuni yeroo sanaaf itti dhaga'ameetu irraa baqate isheerraa jechuudha. Miidiyaama waan ta'eef irraa baay'ee hin fagaatee hin baqatee itti dubbachuu dide siruma hin bade jechuun hamma tokko yeroodhaa booda immoo deebi'ee ishee dubbisuu jalqabee adeemsuma keessa ishee dubbisuu jalqabee maal jechuu jalqabee bakka isheenis gadi fageessitee iccitii ishii isa duraa akkas ture bakka amma immoo akkamitti akkam godheeyyuu ani hin beeku akkamitti akkana keessa galeeyyuu hin beeku jettee isatti boowummoo jalqabde. Garuu mucichi baay'ee ishee jaallatala. Hamma imimmaan buusee boowutti ishee jaallata. Dhiirri akkasii jira siin jechisiisa jechuudha. Hin jaallata toon ta'een an sirriitti hin beeku jechuudha. Barumsas akkasiniif ta'uufidha. Isaa booda bakka adeemsa keessa jechuudha. Waggaa 2 guuttee ergi isa sanarraa baate waggaa 5 jechuudha. 5 taate inni sun amma waggaa 3tti hojjettee isa sanarratti kassartee baate isa sana kenniteetu inni niitii bira fuudhee waggaa 2 hojjettee isa kana faana walii galuu jalqabanii bakka an durumayyuu si jaalladheera waan ta'eef osootti waan barbaadde taateeyyuu an sin jaalladha ammasii ati kan kooti waaqayyootuyyuu si adabee narratti waan akkas deemtee fi waan akkasii yaada akkasii anarratti waan karoorsitee fi humna kee dhabdee kun siif adabadha jedheeni garuu humaa miti an dhiifama siifan godha sis nan jaalladha jedhee salphaahumaanii isheetti araarame. Salphaadhumaan jechuudha. Itti araarame bakka akkuma duraanii isaanii haasa'uu jalqabanii walii bilbiluu walii bakka sirriitti gadi fageessanii haasa'uu mari'achuu jalqaban jireenya isaanii. Isaa booda gali jedheeni waggaa 6 fixxee ergasii 3 hojjette jechuudha. 3 hojjettee isaa booda yeroon galutti aarii masaa jechuudha. Aarii manni akkasna godhee yeroon galutti cidha naa qopheessuu qabdaa jettee jaalallee ishii isa duraati. Maatiin koo durayyuu si beeku waan ta'eef isa sana immoo adda bahuu koo waan beekaniif hamma kana akkan miidhame sin beeku waan ta'eef maatii kootti nan sirreeffadha ati immoo waraqata ergiteetu yeroo nani galutti cidha naa qopheessitaa galee cidhaanii sitti heerumuu qabaa waanuma inni akkasna godheefi jetteena rakkoon hin jiru an durayyuu sin jaalladha uma rakkoon hin jiru jedhas keessatti jechuudha. Jaalalli hamma du'aatti kan jedhamu jira mitiire kana agarsiisa dhugaa waaqa mucaan kun jechuudha. Jaalalli hamma du'aatti fiqiras kama qabar namni sirbu tokkollee abbaa feete jaalladhu na jalaan du'in malee jedhee wanti ta'e kan sirbu jira. Kanaafuu namni kun isuma akkas namni jedhee dubbatu hojiirra oolche jechuudha. Dhiirri kun dhiira akkasii yoomiyyuun argama jedhee yaadu dhugaa waaqa. Dhiira akkasii eessattuun argama jedhee yaadu. Nama hamma kana deebisee kan isaa godhachuun itti deebi'uun baay'ee ulfaata. Inkaan nama hamma kana adeeme mititi namuma otoo jaalallee qabu iddoo tokkotti guyyaa tokkoof argame yookaan bilbilaan waan ta'e godhe tekstii waan ta'e godheyyuu dubbiinsa as ga'een dhaabatu. Garuu inni kun adeemsa hamma mazzagaajaatti walii mallatteessu qubeelaa walii kaa'u hammi kun ta'ee ka'ee yeroo inni akkas ishee godhu inni immoo deebi'ee
rakkoon qabu jedhee yeroo isheen galtutti jechuudha. Yeroo isheen galuudha kaatu cidha qophaa'ee fi galtee torbee 2 teesseetu cidhaan sargii godhee mana warra ishiitii ishee fudhate. Dhiirri akkasii jira jettanii yaaddu? Baay'ee na ajaa'iba. Nama akkamiiti kun? Dhiira akkamiitiin jedhaan ture? Dhiira akkamiiti inni? Kanii hamma kana ati deemtee akka barbaadde gootee waan barbaadde gootee waan barbaadde baastee waan barbaadde mallatteessitee waan barbaadde gootee kaatee amma immoo deebisee si jaallatee deebisee cidha si godhee si fuudhu dhiira akkamiiti jennaan? Isheenillee waan deebistu dhabde jechuudha. Baay'ee na ajaa'iba anaanii. Angaruu adabbii kootiidha itti isheenis. Utoonni na jaallatu utoonni na gargaaruuti isarratti akkas gochuu koo fi nan adabame. Kun anaaf na tagabba'aa itti naamala jetteetu isa isheerra ga'e fudhatte ergi galtee amma deessee dhugaa waaqaa siniin jedha. Soba miti filsifinnaas miti dhugaa waaqaati waanuma dhugaadha. Kan deesseetu dhiira deessee bakka baay'ee wal jaallatu isa isheen goote inkaanii waan akkas goote iyyuu ormatti fakkaata malee inni humaayyuu hin beekuusi waan akka hin beeknettis akka yaadannettis kan jiraatu jireenya akkamii jiraatu bakka innillee qabeenyallee qaba suuqiifaa qaba hojiis hin hojjetaa mootummaadha bakka jireenyi isaanii baay'ee gaariidha siniin jedha. Kanaaf dhiirri akkasii jiraayyuu nama jechisiisa bakka deebii hin qabamu. Murteessuunis hin danda'amu yeroo tokko mudannoo adda ta'e faa nama mudata jechuudha. Namattis murteessuun hin danda'amu yeroo tokko seexannis nama qoruu danda'a. Foonillee nama oofee waan hin taanetti nama geessuu danda'a. Kanaaf hin faradinsitti faradamas hin jedha sagalee waaqayyooyyuu. Namatti faraduutu hin taane dhiirri akkasii jira dinqisiifachuudha jechuudha. Kana siniin jedhaa seenaa ajaa'ibaatu jira. Kanaaf ammallee abdiin kutatinaa siniin jedha. Yeroo baay'ee wanta akkasiyyuu ta'u jiru shamarran keenya dhiirri tokko isaan jaallatee dhiiseedhaa fi bakka kan koo kana booda dhiira nagaa dhiiran barbaadu eenyuyyuu maqaa dhiiraa dha'uun barbaadu kunuu jira bakka kunuu hamma kana deemanii wayitti bahuun jiran siniin jedha. Yoo jaallattan laayikii godhaa seenichoo isinitti tolee. Bye bye.